Siyaaga unagaan koo kanonne irraa madde maal jedhee si faarsu jechuu na jalaa badde qaamaan adda adda teenyee yaadaan walumaan bulla sooma jaalala keenya abshir walumaan furra si malee hin jiraadhu jiruu hanga dhumaa ansiifan dhaladhe atilleen tiyyuma jirtaa bareedduu koo kan baay'ee nama rartu qaamaan narraa fagaattee kan yaadaan na darartu utuma wal jaallannu yoo jiraannes fageenya dhugaadhaan wal jaallannee namaaf taana fakkeenya sin jaalladha maashoo koo kan narraa garaan hirree bareedduun akka keetii kan dhalatteeyyuu hin jirre soorettii roga maraan bareeddee naaf uumamte jaalala dhugaa qofaan onneerra na shuumamte bishaan ta'uunsaan oolu yoo baay'attes cabbiini akka addaan nun baafne ni kadhanna rabbiini jarjarri si biran jiru yoo ejjattu suuta bareedina fuula keetiin dhiira hedduu qalbii fuuta ilkaan kan kee cabbii hidhiin kee burtukaana firiin jaalala keetii onneerra nagannammeen halkan yaadaan funaana ijji kan kee goobana funyaan kan kee qaamu miidhagina kee argee dhiironni waliif dhaamu guntunni kee rasaasa dhaabbiin kan kee lookoo kan yeroo si waaman daftee jettu hookoo nyaarri kee kuulanii shurrubbaan gaaddisa yaada biraan qabu sumana yaachisa qubni harka keetii hinnaadhaan sararamee naaf hubadhu maashoo koo yaada keen dararame jaalalli jaalala kubbeen salaa hora galfii dhabee mimalana malee sangal magaalaa. Natti calanqifta akka urjii samii buutee suuraa kan kee agarraan qalbii kan koo na fuute yeroon waa'ee kee yaadu jiruun narkaa bada situ na qabsiise naan jaalala addaa jiruu biyya ormaatii waldhaansoo wal qabaa gam tokkoon suma yaada koo taatamoo sin dhaba oromtittii kiyya mucaa nama gaarii kottu waliin gallaajin mabbaa jifaari caba kiyya beetta kan keessa koo waadu miidhama garaa koo si dhoksuun barbaadu ni beetta waan ofiisiif bakkeedha keessi koo gaafan yaadaan dhiphadhu kan naaf taate hirkoo bagaatinni baay'atee yoo haga samii ga'e anaaf si walirraa hin fageessu danda'e narraa hin fagaatin yaada koo naaf hubadhu hiccitii garaa keetii ifa baasii dubbadhu akka wal jaallannu ifaadha keessi keenya jaalala dhugaa malee nuti hin feenu qabeenya. Himbeetta qashtii koo akkan si jaalladhu waan ofii koo jedhee akkan si faarfadhu bareedduu miidhagduu urgooftuu qaama kootii rabbitu sinaaf kenne ati badhaasa kootii calanqiftuu akka warqee yaadiimtuu akka biddaa qaama kiyya keessa seenee jaalalli kee barna hidda sanyii oromtichaa beektuu aadaaf safuu du'een bada malee ani sirraa nafuu babbareecheetu si uume miidhagina deemsaaf dhaabbii sababa kee miidhamullee waan tokkoon qabu gaabbii ilkaan kan kee barhaannanii hidhiin kee dammaaf nadhii sirrattiin du'a malee sin kennu namaaf gadii rifeensi kan kee dheeraan kan dudda gubbaa ciisu du'eetan bada malee hayyuu koo an sinniisu. Ibidda jaalala narraan dhabne narratti qabsiistee eenyu qabaa jettee allooti kopha konaa diftee. Irraan gadee lafa gabaasi dhaqqabuuf nan kurkura siif qabeenyis nan mararu waanan qabun siif gurgura mudhiin kan keessoonsaa mormi kee taakkuu tokko akkan si yaadee nafu sin arga guyyaa tokko. Harki keessin bareeddi qubni sii dhedheerattee maal qaba shoolee kiyya osoo naa waliin galte bareedduu shooleen talaa qalloo koo mudhiisonsaa haga ati naaf dhuftuu garaa hidhadheen obsa ati qabeenya kootii naaf caalta warqeef meetii rabbi waliif nu uume ati koo anis keetii maal jedhee yoon si faarsee narraa gala faaruun kee qooyi maal dibatte maaf bareeda qaaruun kee. Kanaafan si jaalladhe gartokkee qaama kootii rabbitu sinaaf kenne ati badhaasa kootii kolfi kee haannanii ejjannaan kee suuta osuman beekamin qalbii nama fuuta hidhiin kee fufurdaan yoo addaan banamu addeenyi ilkaan kee tasan amanamu
Gamaan osoo deemtuu gama addeessita osoon beekamin nama macheessita. Hunduu si filatee durba hunda keessa ajandaa godhatee waa'ee kee odeessa. Haa odeessan malee ati naaf uumamte kolleejjii meeqa fixxee na keessatti shuumamte. Bara ati anaaf caalta miidhagina faayalooti kanaan booda nuti tokko anis kee ati kooti. Galatooma waan dhaggeeffattaniif warri TikTok irra jirtan link share like na gochuu duit gochuu dagatina warri Facebook irra share na gochuu dagatina ni warri kan YouTube irra galaa subscribe na godhaa guddaa galatooma.